Kabajaa wal kabajaa, barsiisota keessan kabajaa. Barsiisota biyya nama kabajuutu sadarkaa guddoo ga'a. Nama abaaramaan tahina. Saniifuu kaayyoo guddoo qabaadhaa. As jiraachuudhaaf fi asirratti lafa xiqqoo kanarra wal loluudhaaf kuni kaayyoo keessan ta'uu qabduun isiniin ja'a. Mee. Jabaadhaa. Asumarratti hin gabaabsaa, saniif wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asitti haasee obboleettii keenya. Dooktar Maqfira Bareento. Assalamu alaikum. Usaa galaan nama haasawni isaa mi'aawu tokko dhufu jira. Nama haasawni isaa mi'aawu, nama sammuu akka dhiiraa qabu. Ijoolleen irra baay'ate. Masalaa sammaan jiraate kanaan. Ustanii isin dhiiruma qofa gartaniini, shamarranis shamarran sammuu akka sibiilaa qabu. Shamarran onnee akka sibiilaa qaban. Shamarran sammuu akka dhiiraa qaban. Shamarran gahee shamarran irraa hin yaadamne ba'aa turan. Shamarran osoo barattuudhaa gahee itti gaafatama roga hundaa ba'aa ture. Obboleettii teenya Doktor Mafiraa Jibroo ergaa gabaabaa mirratti dhaga'amu waa'ee waa taatee irraa kan dabalatee waan jiru isinitti muuxannoo qabdu, ergaa keessattuu ijoollee shamarraniitiif ergaa qabdu akka dabarsitu, nama fakkeenya godhatan tokko isinii miti, namaan anuu fakkeenya godhadhee, kanaaf gamasitti isin dabarsaa, calli isaan dhageeffadha. Ijoolleen. Ergaan ta'e qilleensarraan itti gad deebiti. Ni waraabnaati itti. Waraabuu jirraa ofete. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillaahi jedheen asirraa eegalaa, beekummaatu dhufe kanneen keessaa balaa nu dubbisuun dhuftee dhadhooyte balbala haa irraa banaa hulaa isaan jalaa. Akkam naaf jirtan mee yaa maaddaa jaalalaa? Akkam naaf jirtan mee yaa maaddaa jaalalaa? Ija keessan laaluuf kaatanii halaalaa, siqootaa fuutanii eegaltan imala, takkalleen sin argin ijji budaaf balaa, takkalleen sin argin ijji budaaf balaa. Gooftaan keenya guddaan mootii balbalaalaa isinaa milkeessu deemsa bobbaaf balaa, isinaa milkeessu deemsa bobbaaf balaa. Yaa ulamaa too, shabaabuun dubbirsaa, an jecha siif dhabeen keessa koo kirkirsaa, jecha hayyuutii niin silaa si faarsaa, jecha saniin dhabee hin qabu beekumsa, qaamaa fi qalbii keessa hedduu goote aarsaa, lammii biyya jettee sammuu kee kucaarsaa, biyyi dhaloota koo ni fedha gargaarsa, hedduulleen guddannee biyyi koo hiyyeessaa, ni gargaarra jettee funaanta deeggarsa. Dabtara nuuf bittee fudhattee kee boonsaa, birbirsa nuuf bitte lammii kee ijaarsaaf, galatoomaan jedha dargaggoon birbirsaa. Galatoomaa. Allahu Akbar. Yaa diyaaspooraa koo kan biyya Ameerikaa, akka keessa biyyaa rabbii koon na harka, ani si yaadadhee waa hin beeku takka, laata lammii ofii gargaaruun nu yakka jedheen kanaan dura qalbiidhaan si shakka, jedheen kanaan dura qalbiidhaan si shakka, amma jijjiirame yaadni koo na harka, maallaqa shaa godhan akka boombaaf biirkaa, galatoomaan jedha yeroo 1000, sila ammaan dhufaa ani hin beeku bakka, afaan Ingiliffaa bade bar na harka, thank you sin jedha hin ta'u soorarkaa, thank you sin jedha hin ta'u soorarkaa. Ammaas kan nuuf ergan yaa ijoollee suutii, addunyaa baakiran milkaa'ii gammadii, ammas siif haa tolchu fatanaachi gadi, takkalleen sin argin hojiif gochi badii, rabbiin keenya guddaan uume guyyaa adii, raafa sirraa qabee guuttadhu muraadii, kennaa keessan fidan nasrii fi asadii, gandis gammadeera atis naaf gammadii, gandis gammadeera atis naaf gammadii. Yaa obboleessa koo ati nan dhageessu, salaamtaan jaalalaa qaamni koo odeessu, Keeniyaaf Jibuuti si bira naaf haa geessu, Keeniyaaf Jibuuti si bira naaf haa geessu. Anis siifan Injiinara fayyatti naa hoona hora. Galata keetiifuu garaan koon dindeessu, xalayaa galataa akkamii naa geessu, qilleensi xiqimtiis kunoo nan dhageessu, qilleensi xiqimtiis kunoo nan dhageessu, silaa ittiin kannaa si biraan haa geessu, akkasiif malittis dadhabe barreessu, jecha si madaaluun ergaa koo qindeessu, beekumsatti hin qabu dadhabe sirreessu, hangumaan beekurraan eegala odeessu, salaamtaan jaalalaa kananne irra teessu, Keeniyaaf Jibuuti si bira haa geessu, ammaas hojii keessan rabbi haa milkeessu, fatanaaf fitinaan hundi si haa dheessu, fatanaaf fitinaan hundi si haa dheessu. Shabaaba birbirsaa shanyii Abuubakrii, yaadaaltuu Ambiyaa fakkaattii Umarii, uumamaan badhaatee beekumsa kabaarii, barattee xumurtee Muslimiif Bukaarii, ilmi Haaliqaatiin gammadii Buhaarii, mootichi alamaa rabbiin koo jabbaarii, Isin haa badhaasu milkii arraaf horii dargaggoo jannataa asadiif dargaggoo jannataa asadii fi nasri isin haa milkeessu osoon keenya asrii isin haa milkeessu osoon keenya asrii. Duroomteetii miti kan biyya yaadatte rakkoon keenya maali jettee wal gaafatte baalaansii qabdurraa buukoo ol baafatte biyya hambaa ta'aa waan dura ol kaawwatte lammiif gumaachitee waan addaa raawwatte anis siif barreesse jabeesse seenaa ta'e rabbittiis ergeeraa duruu qeebalamte diinii fi duuniyaan keessi kee guutamte alhamdulillaahi baga nuuf dhalatte alhamdulillaahi baga nuuf dhalatte. Kan jiraachaa jirtu jiruu biyya keessa asadii fi nasris gurra naaf liqeessa hedduudhaan gammade hojii kee kaleessa hedduudhaan gammade hojii kee kaleessa diinirra guddatte hin qabdu balleessa.